Ilmabdallaa keenya facaasee nu fitee kunoo maatii keenya dubbisaan nagaheen xiqqasaan wal keenyaan gurra cuqqaalaniif jirbii keessa keenyaan gurra cuqqaallatee kaabaa bira keenyaan utuu dhufin fageenya laaluu qabee ammaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Tufeel wayita dhaqee kaabaa bira gahuu gurra cuqqaallatee waa tokko naga'u utuu xawaafiidhaaf kaabaatti naannahu argina biyyiidhaa uummata taasahu Tufeel gamna namaatti yaadatee akka ta'u maafan hin dhageenye sobaaf dhugaa ta'u jedhee wayita gurra banatee dhagahu achumaan galee fi dubbiin akkee ta'u amanee dhugoomsee biyyatti deebi'uun sababa isaa ahliin dawsi islaama ta'uun tokko Abaa Hureyraadha kan hadiisaa sa'u gaazexanyaa nabii oduu mataan gahu kanarra ummanni islaamaarraa qarahu kan guyyaatti aalamni maqaasaa dha'u dhaloonni walirraa daddabarsaa taa'u sababa kaabaa kana daawaan tatamsa'uun hin dhoowwamee hin danda'u haqqeen akkasuma ittiin na milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Mootiin mootowwanii rabbiin akka ta'e ni beeka namni kii hubatee dhagahe awaajiin toohidaa gaafannifa bahe achiin kulliin namaa lamatti addaan bahe muuminaaf kaafira ta'e gargar bahe kanaaf jecha sayfii mannee dhaalu qahe jannataaf azaabatti aakhiraan qophaa'e lachuuf oomishni addunyaarra ta'e namni seeraa rasuula rabbii qara'ee hin arga waan yeroo isaanii sana tahee haadha abbaan ilmaan isaatiin addaan bahee garii shayxaanaa fi taaquuta boojihee kan rabbii isaa manee maatii dhiisee bahee garii maqaa dhaheen fakkeenya seemaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Nama baay'ee keessaan tokko maqaa dhahee si himaanaa dhagayamumaan dandahee Musaab ibn Umayr kanaaf fakkii tahee kananii bareedaa dhiisee keessaa bahe dura biyya bashaatti baqatee deebihee ammas Madiinaatti ergamee hijiraa bahe isa kan Yasribiin dura daawaa bahee safaaraa rasuulaan ambaasaadder ta'e hojii daawaa irratti kan akkaan milkaa'e dubbiinsaa Yasribiin dhuunfatee wal gahe musaafirummaa irratti waan baay'eedha ta'e rakkatee beela'e hidhatee marrumaan ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Gaaf tokko rasuulli isa laalee bu'ee yaa Musaaf jedhanii mimmaan isaanii yaa'ee ni beekan akka inni itti guddatee ol ka'e hin jiru namni ammas duraan kananii jecha kootii miti taarika taasa'e ergamanii qabee daawaadhaaf qophaa'e takka oleen beekuu bakka lolli tahee gaafa lola Badrii loleen ajaa'ibahee booda sanaa turee erga waggaan gahe. Gaafa lola Uhuud hidhatee bobbahee sayfii isaa baafatee ciree keessa gahee xiyyi mushrikoota asirratti wal gahee rabbiin dabarsee fi gaafas qadaan gahee jismiin cicciramee achitti ruuhiin bahe kafanallee dhabee rifki qullaa ta'ee wamto hojjetan dhibnaan baala turra bu'ee achitti ta'uusu gooftichi ol tahee isaa jecha bahee baga kansaa ta'ee waan fedhuun wal ga'e milkaa'ee dhugumaan ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba gawaa qulqullaa'e rabbiin gooftichi rahmataa aangoon kan isaatii waan fedhe hojjetaa jidduu ummataatii garii milkeeffata milaala ummata jamaa sahaabotaa khayriin faana jaraa irrallee mul'ata hojiin ragaa bahee filamtuu ummataa har'a ummanni islaamaa maqaadha yaadata maqaa ummata sanaatti ilmaan moggaafata maqaa nama gaarii hundumaa jaallata namamtuu hojjetee maqaa isaa lagata abiilaaf jedhee mee eenyu moggaafata taarikni nama hamaaf hin godhu rahmata kunoo kaabaa biratti waan raajee mul'ata ummanni alamarraa dhufee achi dhaabata wayita azaaniin bahu bilaalee yaadata
yoo hammaama barbaade abbaa jaaliin gaafata kunoo kana hojjeta mootichi dhugumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan beenu bada ufte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan mee hajjiin deebi'aa dubbiin dura ka'e daawwadhe biyyattii dura makkaa ka'e karaa ergamaan rabbii hijraadhaaf bobbahee daandii muumintoonni makkaan keessaa yaa'e har'a ijaaramee fooqii qofa ta'e boolla jarri seenee kan hin duraa sa'e dhaqeetan jabala sawrii irratti ol ba'e bakka rasuula rabbiitiif golgaa ta'e baay'ee ol dheerataa fagoo anatti ta'e har'allee ol bahuuf karaatutti bahee gaafa sana jarreessumaan achi ga'e geessee achiin gahe gurmuu ta'eef Rahmaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan ajaba akka rasuulli rabbii taabee gaalanni isaan badin rabbitu arga qabee ta'iidhaan hundahaa inni maal dadhabe yaa gargaaraa haqqii nama humna dhabe uleen Qureeshotaa yoom daawaa gaddaabe ittuu babal'ate bakka hunda dhaqqabe eenyuun haqqii dhowwuuf yoo hammam taabe inuma buqqaa gufuun diinni dhaabe aduwweenis dhaqee argachuu dadhabe agarsuusi rabbiin jaamsee ija qabe jirbi footuudhaan dhoyse rabbiin maal dadhabe mushriikni Qureeshii dhaqus arguu dhabe eessaan arga namni rabbi jasaa qabe booddeen jaraan cabe qudraa rabbu samaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan jabala sawri argee muraada guuttadhe karaa jarri deeman ilaalee daawwadhe achi bu'ee deemee bira dabarfadhe hunda arguu dadhabee garii tarkaanfadhe caalaan namaan beeku bakka gaggaafadhe karaa dheeraa deemee xiqqoochi fagaadhe ganda ummi Ma'bad bakka isaa gaafadhe bakka jarri galaatti nyaatan daawwadhe mana abbaa Ma'bad seenaa isaa yaadadhe kan hin dur maqaa isaa qofarraa dubbadhe qoradhe argadhe gaggaafadhe namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan kunoo sitti godhan sayyidul amiini abbaa bakrii wajjin saahiba isaani Abdullah ibn Urayqit karaa agarsiifnaani erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii garri halkan deemu aduu dhokatanii lafti kubaa kanaa uwwi jabaannaani goggogee afaan jaraa beelaa dheebuudhaani ganda ummi Ma'bad kanatti gorani duraan dubbatamee yaadachiisuufani isinis naaf dhageessu abdiin qabaani maalirraa barannaa jechuudha wajjini yoo laalle qalbiini waa turraa baramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan akkuma duraanuu dubbatame sana xiqqoomarraatu inni bira dabarfanna haati ummi Ma'bad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaameen boqannaa gaafa sabbaan Ma'bad hin jiranu mana bihana gaafachuu ergatan jara mana jetteen haati Ma'bad hin jiru abbaan mana harreettiin fagooltii maalan sinii kenna kan hin dhalle uqqadduu tokko jirti mana isniinuu godhi jedhani seenu malmanna isinoo waan qabdu akka feetan jennaan nabiyyiin qabanii du'aatti kadhannaan ta'anii hilmatan gurroomsee guutamnaan muujizaadhaaf kana taasiseef Rahmaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan utuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii durmiilli sahaabotaarra ba'e dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii sayyaadadhee ka'ee yaanni na fudhatee takka ofeen haasa'e ummata amma jiru kana laale ka'ee kan kananiin duniyaa biratti wal ga'ee yoon seenaa jaraa yaaduuf booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma ta'e jedhee dandama'ee dhiiserraa deebi'ee yoo na xiqqoo ta'e malee hin dhibu gaariin namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan
yaa rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Silas naam mirgaafuu tartiibaan dubbachuun dhiiseetan madiinaa tachi tarkaanfachuu uummanni madiinaa rasuula eeggachuu bahan dhagaanii achii ka'an jechuu jarri karaa turraan jalqaban rakkachuu aduwwee qabeelaata jedhanii rifachuu akkataan dhabanii mala wal gaafachuu gariin sujuudanii rabbiif kadhachuu ardiin humti bal'aan jaratti dhiphachuun qalbii muumintoota baay'ee dhukkubsachuun dikka ergaan rabbii karaatti hafa jechuuf jara akkana tahuu dhufeefi birmachuun dhagaan oduu gaarii as gahanii jechuun ummanni madiinaa gayyaa an gammachuun tokko kan hin hafin rasuula simachuuf dhiirri burraaqa dubartiin lelchuu hin shukrii rabbii galchuu gayyaa kullee namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Gammadee biyyuundi harka waliin dhahee dhiira dubartiidhaan daa'imni gayyaa'e sheerii gammachuudha karraraa wal gahee طلع البدر علينا jechuun gaafas ba'e addunyaatti fuutee makan dur dukkanaa'e alhamdulillah jedhan goobanni nu ba'e biyyatti dhalatee ari'amee ba'e kunoo amma dhufee nagaadhaan as gahee madiinaan nuuf ta'e gandi filatamaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi daawaan bakka argate paartiin rabbii gaafas cimee gadhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhibbate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni sachiin hojiirra oolfate achirraa eegalee hakkiin babal'ate gufuu amrii rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate baaxillee salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi daawaan bakka argate paartiin rabbii gaafas cimee gadhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate galanni kan rabbiiti amma karaa argate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni achiin hojiirra oolfate achirraa eegalee hakkiin babal'ate gufuu amrii rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate baaxillee salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Madiinaa ka'eetan deddeeme yaa jarri dhaqeetan ilaalee biyyoo biyya badri awwala maarakaa islaamaaf kaafirre addaan ba'ee gaafas dhugaanii fedharre dirree seenaa qabduu yaa taarika gaarii bakka 70 itti dhumte kuffaarri ammas 70 booji'amte jarre sahabaan gaafas du'e nam 14 8 ansaarotaa 6 muhaajirri ardii rabbiin guddaan itti arjoome qadre ayyaa hitaa gaarii nagadatte jarri ansaarotas ta'ee kanneen muhaajirri abshiraa jedhama min rabbiin albaari milkeera fuuldurri dhangaa biyya lamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Lolli sun ta'uunsaa sababni duraanii muumintoonni makkaan keessaa godaananii mushrikoonni qabeenya jalaa saamnaanii qabanii ajjeesuutti jarri harkaa baanaanii kanaaf lolli badrii rabbiin ayyamnaanii abbaan Sufyaan shaamiin dhaquu dhagahanii muumintoonni eeggachuuf karaatti bahanii guyyaan sun jedhame al-yawmul furqaani guyyaa abbaa filmi yookaan wasiilaani ilmaan obboleessaa yookaan eessumaani kana walii bahee wal ciraa ollaani rabbiif jecha addaan citte firummaani hin kufriini fi imaaniin qoqooddatte namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan.
yaa rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa allah yaa rahmaan imaaniin haqiiqaa gaafa sifa bahe Abaa Sufyaan qabeenya fuudhee jalaa bahe muumintoonni eeggataa jiraachuu dhagahe karaa badrii dhiisee karaa biraa bahe jaarri makkaa soduu muslimaa dhagahe biyyi wal ajajee badritti gayyaa'e karaa toduu Abaa Sufyaan jara gahe akka meeshaan jaraa nagaan makkaan gahe kaan hin lollu jennaan erga akkana ta'e abbaa jaaltu dinnaan biyyi faana yaa'e eessaa nama teessisa gaafa namaa bahe qophii jaraa rasuulli rabbii dhagahe achiin sahaabotaan mari'atee gattaa'e namuurra taasa'e gaggammadaatumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan Sa'ad ibn Mu'aaz ka'e amiirri waraana jedhe yaa ergamaa rabbal aalamiina nuti ansaaronni ijoolleen Madiina keessatti guddannee lola baay'ee beeynaa bornu arguuf teessanis hin gammachiifna yaa rasuula rabbii amriin keessan goona yoo sin bahrii seenaa nuun jettan ni seenna kaaruma sin irra nu buuftana deemna lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna fuulli isaanii feenamuu kana jennaan lollutuun jalqabeen guyyaan sun bareenaan Hubaab ibn Munzir yaada gaarii finnaan gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan waraanni jalqabee aduu gubaasanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhinnaan taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yoo sin bahrii seenaa nuun jettan ni seennaa karuma sin irra nu buuftan adeemna lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna fuulli isaanii feenamuu kana jennaan lollutuun jalqabiin guyyaan sun bareenaan Hubaab ibn Munzir yaada biraa kaafnaan gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan waraanni jalqabee aduu gubaasanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhinnaan taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan alhamdulillahi ilaahi ol ta'e ardiin ammaan dura maqaadhaan dhagahe ijaan agarsiisee dhaqee bira gahee bakka dhiigna baajaanitti dhangala'e umayyaaniif sheeybaan utbaan itti du'e duulli rabbii gaafa sachitti ol gahee muhaajiraaf ansaara qofa yoomi ta'e malaayikota faatu samii gadarcha'e akkuma quraanaa rabbi ragaa ba'e himamaa nu ga'e sichuu dubbatamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan haala kanatti tolan ergamaa yaqiinaa muumintoota wajjin guyyaa gaafa sana nama 313 sana bakki lollitti ta'e guddaan dirree kana ifa addunyaadhaaf bahe guyyaa sana gurguddaan Qureeshii akkan taane taanaan ardii malaayikaan itti bu'e sana kan gargaarsaaf dhufan ummata mu'mina kan quraanaan nuuf hime rabbal aalamiina ifatti bahanii ma'al mu'miniina namni rabbiif bahanaan yoomuun gargaaramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan malaayikaan ergamuun guyyaa gaafa sana jaabina mushrikootaatiif hin se'inaa silaa malaayikaa tokko gahaa yakeena akka ummata duraan dhabamsiise sana wamtan kana jedheef immoo yaa jarana abbaa jaaltu wayita duhuuf ka'u sana abdallaan mataasaa irraa muruudhaynaan dura nan ajjeesin jedhee waa gaafannaan harranyuu isinii wajjin nuun lolenni jennaan kan uffannaan jaraa akkanaaf akkanaa himeef abdallaahin malaayikota jennaan abbaa jaaltuun duhin jalqabe dhaadanna jedhe edaanutu ummata jabaa akkanaa
ummanni akka keenyaa lolaan nu daddabnaan namni nu moohatu hardiirra dhabamnaan namaa miti maleeykaadhaan lolle jennaan kana dubbachuun koo sababni isaa kana wamti rabbiin ergee fakkiin kan muumina ta'uu beeksisuuf baay'iraaf baatina gargaarsi isaa kana yoomiyyuu akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan ammas dhagee laalee biyya uudee na agarsiise Rabbi waahidul ahadee yaadannoo sahaabaa 73 naannoon sun jaarame mana qofa hundee seenaa islaamaa keessatti bakka guddaa qabdi amma himuun danda'u yaa ummata alhaadi yeroo koo gabaabbate naa beekaa muraadi yoon numri nu dheeresse waahidu samade gara fuulduraatti naa qabaa mawciidi du'aayiidhaan nan dagati naasin hundee nu haa buusu daande ashraf alkuramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan faana jara sana rabbi nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jala rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'u nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walee jeesu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu dandahaanis humaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jala rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'uu nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walii jiisu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu dandahaanis humaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan faana jara sanaa rabbiin nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jala rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'uu nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiise qalbii walii jeesu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu dandahaanis humaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan Ramne kee qofa yaa Rahmaan silaa yoomarra keenya utuu akka namaa akkas taane jennee himanne xiqquma dubbii yeroo dabreetiif taane akkama ijaan ilaaluuttis garaa na waadama dubbachuutti amma safaan kooluu gama adeef nu wal argaani nooluu qiyaama guyyaa fuula Rahmaanitti wal ga'u ilmi namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan لك الحمد ربي يا مولا يا رحمن رحمنك بلا دسها قوقلني موتي الرف بري في الدنيا والدين كي كفى موت مال الدين قبل نبني الحمد لله سها قوقلني كنو وقاقيني فضل مكيتيني الصلاة والسلام على نبي زيني وآل وصحبه والرفت تساني وعلى التابعين
مؤمن توتون دما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن مبدين كو مالي فيكمو دكا يرون قبا فدو كلما فرقا تيسسونا دور کے برات بینکا نبیکا چل جنہ جرنو تتکا کنافو ہیوتی در کامنے آکے کا کناف بایے دامے کا تمیمے کا امبر لوگم میں بھول ربے ڈگا نمنکے رت دو ربے میرا لگا گابا سنا کرون جرو کرام بکا والگینye چل جننے مافنو بدمکا سینا ترائے برینیو نرادکا إنه نمنديسو كيسنا مكوكا أحيا دبي أكيكا أما يوم نويفما إتنو ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما إتنو ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما إتنو ملكسي يا الله يا رحمن أنو وانا نرجع كلام برزة أدوي مال اللي يونرتو دزة وانا نوفي يادين تبي ففكيسة أتو يا بوليزا مالنسي بلزة كان دايتي هدوي فولا دورتسة وانا انتاني جد دبي أفانكيسة أنو ركو أرغمين متاو دزة يو قلبي نجسه دبنا كسماء إتنو ملكسي يا الله يا رحمن أواتكم جدو أواتكم مفردو ديبان المنما سمان منغرو ركون كنيا تكو أوانتان دبردو كايدينا مغاري هما تملدو أبدا ربي تساني ساني مدو سنا فكاجلچو وانكانين كردو Anke sa Rabbi goti wantanitti madu kabanke jabada ankalin sodadu akka waa hundarraa si qofa sodaadhu akkan karaa kee irratti millaa jabeeffadhu akkan galaase biratti guduunfadhu akkan najaa argadhu guyyatti qiyaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan برنا من جبه أرجع ولينوده نانو راف بكم سافروا ما والكوده خيري والدينو مشري وليبكوده قومي باي فتى إبليس نجمده كجيب ندوكو مياكين تاي قده برني فوكي سام برده مؤمن نفان دبه شيطان نبروده بشان تده بوتا بددا موتا Sobatu miyahe dugaan nama godhe yaa Rabbi reekee nyaamaalu manuu kodde maaltu dhufa boodde yaa ciftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan bara namni jibbee argaa waliin oode naannoodhaaf beekumsaa firoomaa wal qoode khayrii wal toynoomee sharrii waliif qoode قومي باي فتى إبليس نجمده كجيب ندوكو مي حكين تاي قده بريني فوكي سام بريده مؤمن نفان نبي شيطان نبروده بشان توده بتاي بددا متا صبتو مياه دوغانا مغوده يا ربي ريكي نياما لمنو كوده مال تلو فبوده يا شفتو دا جماعة إتنو ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلام إتنو ملكسي يا الله يا رحمن عجب جرو دنيا وما جاهبا هندنون في فيقا هندنون تابا غاري نكيدا باكا نكيدا دبا يو قلبي دلالي ومن مدبا ولما بتتي غرغرة غبان لمن سن جنتا يوكاني عذاب ميشا ربي جبين يلجو غبا عذاب نستولا متتابچو غبا وربي نوي هند حججو غبا كنوتو مجرا يا ديرا غبابا جري بلفچو چنگرسي وليبا جرينيا غباب دو كان ارغا ولدبا عجبك يا نمني الرجي سيدو جدنيا قبها أما اللي بنانو جرا هولان توبا أهوتون نفين كبان توبا دار ما إتنو ملكسي يا الله يا رحمن
Yoga manalales magalan jannata garinni gurgura garinni bitada ya gamna khiranu mata abata hakimu min toti saddetan jannata tolamiti garu haruma jarrata gati sas dunya ratarra kafalata kana bakka islamni iyyati birmata kuno wa makabu wal birada abata kani sakatahu daddabe gubata al islam nitijru hinarkan hubata anke sirko zatal gubama al bekama itinu milkesi ya allah ya rahman ergam mirgadabe wa to ko dubbachu anotin dandaho jaljire jirachu rabbin borwan naf kinirana gafachon kanafu wanta mirga kabudu baju sira ergama rabbi ke sade biachu mudarra kabetani basine galchu qoda kenya tahe jeda jirachun akkatanu damne garanu gobachun ammatu dadamne bafanne himacho garu hojin rabbi hundenu gammacho rabbiin khayre dumaaf maalille hojjachun maalu isaaf tahuda kan kenya gammachun hire islamatahu kanalle argachun wallahi ni'mada hayata gammachu kanan yarra bori jarmi abi yalachu dunya ta bani akhira jarrachu sochin kamu yero ta rabbi jechu kadanu fatulchu umne kan sachima itinu milkesi ya allah ya rahman ya rabbi nubada tidin islam itinu milkesi ya allah ya rahman ya rabbi nubada tidin islam itinu milkesi ya allah ya rahman dinin kede bamutu jana garro utunuti wame kagakamne sabarro daddamne hiyine kana birantarro jaratunu danke silalle jarjarro kanaf rorrifamne damne garagorro waan fedelle taanu rabbi tasabarro himbe kamu dunya hammeno raturro rabbumanu kadaini nu agargaro rakko dini kesa kuma sabarru yonni tabatalu kenne waan qasaru ila allah fafirru moti ardif samati tinu milkesi ya allah ya rahman dinin kedi bamutu jana garru utunuti wame kagakamne sabarru daddamne hiyyine kana birantarru jaratunu danke silalle jarjarru kanaaf rorrifamne damne garagorru waan fedelle taanu rabbitta sabarru himbe kamu dunya hammino raturru rabbumanu kadaini nu agargaro rakko dini kesa kuma sabarru yonni tabatanu kenne waan qasaru fafirru ila allah Guftar dif samati tinu milkesi ya Allah ya Rahman Cala ummata keenya tarraa'u bollaalee jaahiliyyaa nurratti akkas walii galee yoo islaamummaan bakka tokkorraa biqilee islaaman jedhanuu maqaa baasuuf malee mutaxarrifootaa ummata fincile akkuma argaa jirtan fagoo dhiyoottillee jara karaa rabbii irratti walii galee dhahuutuun mirgoofne biyyookkas jedhan malee waan goonuu dhabnullee beekuun gaarii dhumaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan ajabaa rakkinni keenya rabbumatti mul'atu dubbiif jenne malee wamtuu sandukatu amri isaatiin malee maalillee ni taatu gooftaa waa hundarraa namatti dhiyaatu galanni keeti yaa rabbi yaa abbaa murtii guutu naa buufte ummata yaada naa dhaggeeffatu akka qalbeeffatu ergaasaas fahamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan ruuhiin wal jaallatu wal biraan fagaatu bakki yaanne waliin jiru eessumatu bahaadhiya ta'us walitti dhiyaatu alhamdulillahi galanni kee guutu naa kenne obboleewwan rakkoo gorrifatu bakka hundanaa keessi akkana simatu kan qaamaa qalbeedhaan na bira dhaabbatu kan fageenya taa'ee dhibdee koo yaafatu
yaa bolaa islaamaa fagoo dhihoo jirtu nagaan koo si naga'u bakka jirtanuttu rabbiin koolu ofii si nagaayyatu du'aayiidhaan nan dagatin amma jirtu akka hojiin kiyyaa ikhlaasaan naa taatu yookaan faayidaan taatu ittiin khasaaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan السلام عليكم يا جماعة إخواني يا دتاجر دولا ترقا قدراني واهي أبل ما كان انجر سني إن نرقم ملي انجرو فرماني أبل ما جنا وانا فانكو فاني دبتا مهفو متي وجيداني نكونو فلالناني كان انكجل ما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن هوين كو أرجو دوما والجالتو جرى رب ما بجيتش والمررفتو كركو هندرتي والبرد عبتو قدا قمتشو سا وجنين كودتو كانوا في ربي رسول جالتو كانوا بولي واني ما نامت تنفتو جرى كاما قلبي والبرد عبتو هندتو كبجا نمن اللين تفتو yaadatiin kun deddeebi'amullee taatu furmaata keenyatu kanaan maleen taatu yoo waasin jabaatu maaluu laaftuu dhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan obbolummaa yeroo argamu dhugumaani lazzaan achi taftee yaa jamaa ikhwaani nani fatin tuqeen dabarfadhaafani isin yaadachiisee taarika duraani seenaa barreeffamee jiru kitaabaani gaaf tokkotu deeman nam sadii taane amna fagoo deemu obbolaa imaani utuun beekina duwwii afaan bu'ane qabaman tumaman hidhaan hidhamani sadanuu hajjeesuu itti murteessani jennaan tokko keessaa waan si kadha'ani erga silaanollee nu fixuun keessani hunda duraan hajjeesuun barbaadani ikkaan jara lamaani naaf taasis boodumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan gaafatan maaliif barbaadde dura buu duuti keessan du'aa duras boodas tahuu jennaan jedheen namtichi wantan dura dhuhu barbaadeef kan jaraana boodaa tahu umrii daqiiqaallee jarri naafa taa'u kanaafan barbaade ofii dura dhuhu utuu akkasaati jarra feenni duudha akkas waliif ta'uun yoomuma nu argamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan dubbiin kun mooticha baay'ee ajaa'ibsiise gaafii gaggaafatee waa xiqqoo tursiise maal wamta kana walisin jaallachiise wamti lubbuu waliif isin kennisiise jireenya daqiiqaa waliif hawwisiise jaalallammas gahuun isa dinqisiise achiin deemaa jedheen ani isiniif dhiise haqiiqaan jaalalaa qalbii isaallee jeese achiin hunda jaraa nagaadhaan gadhiise ihamree irraa laaffise milkeessaan rabbumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa kana dhageessan yaa obbolaa muuminaa jaalalli haqiiqaa nu jidduu jiraannaan ربي الرحمة زانو كجون شكنا نمني لبو وليف قماج وارقمنان أكما درانو دبتا ميسنا يا دا ولداني ولتدهانان هالك من رد والبرد أبنان أركا والكبنا والله انفرمنا هرسني كادنا ربي نرى رما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن يا نمتجا جمت بلا ومشجو مشانك أخلاقا حال بريفتو
fikra islaamummaa qalbii irraa ibsachuu si jaallachuun eeginatu fi jaallachuu kanaaf barbaachise akhlaaqa horachuun qawli ergamaa rabbii hadiisa yaadachuu jedhan ergamuun koo an akhlaaqa tolchuu fan dhufe jedhanii addatti dubbachuun maali maanaan isaa akhlaaquma jechuun jennee wal gaafataa ifa walii galchuu rabbiin nu gargaare ifa nuuf galchuu namni akhlaaqa hin qabne beekeen buluun bulchuu kanaaf of to'achuun ita'ee dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Laga yaa boleettiiti yaa boleessa yaa kan gurra gaarii qabdu na dhageessa yeroo hundumaa fanachisi fageessa akhlaaqa islaamarraa waasii mallateessa waa muhimmii taate waliise sirreessa yoo tolfanne malee banne yaa boleessa har'a akhlaaqni islaamaa godaane nu keessa haala toluun dirqama yaa islaamaan nageessa yaa nafsii gootoo biyya duniyaa keessa yeroon kee gabaabduudha wamatii gooteessa amma naaf jecha maaltu haala si balleessa hadiisa todeessa gaafadhu haalimaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. dubbiin kun nam tokko lama qofan dhibu haalli gaariin kan hundi qabaachuu qabu akhlaaqaan beekamaa namni imaana qabu mee jarrabaa laalaa nama haala qabu hundatu jaallata namaa waliin dhabu yoo baallamen diiguu dubbatuun kijibu namni amri islaamaa qoma beerraa qabu karaa ergamaa rabbii deemuun isan dhibu garuu hamma faallaadha waan nama ajjabu ilaalchuun manni islaamaa walii qabu waliin dubbatullee afaan waliin qabu kana haalli nurraa jijjiiramuu qabu rabbii nu haa qabu maaf taane diigamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. meeqa namni kan gaarummaadhaan beekamu meeqa dabre kan khayriinsaa dubbatamu kan rahmatummaadhaan seenaansaa himamu kan har'a mul'atu kan siichis argamu kan dhalalma namaa kamiifuu gaarumu namaaf hayawaanni itti fayyadamu meeqa laata kan ammeenyi isaa simamu inni dabarfate kan har'as argamu kan ammeenya isaarraa of eeggatu namu kan of gabbifachuuf dafqa namaa saamu akka waan fuula rabbii dhaquunsaa hoolamu utuma jaallaaluu nama qabrii deebu kaleessa wajjin oolee kan har'a dhabamu yaabboleewwan koomee itti yaadaanamu yaa rabbanoo eessatti kan hin lakkaa'amu rabbi yaa rahiimu nu baasi salaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. filmaata kana lachanii nu dhiyaatu nama khayri isaa taariikni dubbatu moo isa meenya isaa namni hundi himatu kana keessaa isa kammee innatti taatu teenyeen eegnu guyyaa miizanni dhiyaatu qablan tuhaasibuudha kan ragaanu taatu nama gaarii ta'uun namatti hin jabaatu jechaanis gochaanis tokkollee ulfaatu meelaala hammaachuu akka inni hammaatu namni nama akkasaa zallamee jiraatu of beeyti nafsiinsaa tasa nagaan taatu rabbiin akka ofiin dhiisa namticha toobatu namni nama miidhuu nafu xiqqoos taatu kanaaf akka taatu of gaafadhu namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. ummata amantii hin qabnerraa ilaalle akhlaaqa fokkisaa jarumarraa dhaalle maaliinu tokkuma addaa wal wallaalle natti fakkaatan meenyammoo jara caalle haala islaamaa gaarii eessumatti awwaalle dura akka gaarummaan beekamnu wallaalle ummata gaarii turre yoo taariika laalle maqaa qofa dhaalle
يا سينا إسلاما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن أخلاق مكيا كانني ماجرو ملبك برا دبجو تنجرو هندنو بينها لما تجرو يا همتك يا جرو نتجرو أخلاق أنو بدمي وفججرو وبدا الدنيا نرك سجرو علمي جرى مالي فهمي نور كنجرو أكو مدرانو دبتا ميجرو يا همتك يا مي وفججرو مي وفبربانو وجرانو جرو وجيت ججرون نورت دركما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن كن اللي نرقمني يا همتك duudhaan qotamne kunoo lafti keenya kakawwisee roobuu eeggachuuf tetteenya kana jechuu maanaa yoo himne fakkeenya ofitti naman buutu bade haalli keenya kasabannee hin qabnu duwwaadha harki keenya beekumsas hin qabnu ona sammuun keenya akkuma duraan jenne karaa nuu fageenya maali bu'aan keenya duwwaan duwwaadhumaa ittiin nu milkeessi ya Allah ya Rahman ya Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi ya Allah ya Rahman ya Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi ya Allah ya Rahman gumiin hojii islaamaa nama hunda eeggataa dhuunfaanis gamtaanis nizaama tolfata khayrii wal turkumnaan yaa jamaa ummataa akka rakkatametti nafuun ballata namni khayriif deemu duris yoon baay'ata ni xiqqaata malee fageenya mul'ata rabbiin seenaa dursana deebisuuf fakkaata shabaab nakka tokko masjidatti kaata athara islaamummaas gareerraa mul'ata taafizni quraanaa guyyumaan baay'ata daa'imni quraanicha karraraa guddata gaaf tokko quraanni hojiifiin argata yaa kan ol biqiltuu ilmaan islaamota amriin diini islaamaa borsuma eeggata qawrii rabbii kana karraraa hubata maaltu beekasumaan bor furmaata argata alhamdulillaahi yaa gooftaa rahmata waan dhageenye ijaan nu agarsiiftaa laata siif maaltu jabaata kamuu laaftuu dhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahman woomtan kana jedhuuf yaa jamaa ummataa rakkina nu qabnu hunduma dubbata dhugaadha jallinni zaahira mul'ata haa ta'u malee khayriin jiru maaf dhukata gabaan ilmi islaamaa dhowwamaa ballata fahamuu dhabuudhaan dhabullee furmaata علماء محل جاهلا قفتا أما ربي نساب كن فجافتا يا ربك السيدا اتبانا لاتا دكان أبو دفتي وانلف فكاتا أبشرا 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 همتا يونو ججباتا كجل نرقما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن كنافو تابني ديني يخدم جو نمحمد نزاء البرد أبجون ربي نوفلا في سهرة أبجو در زنبي كينيا ربي تتوبجو نبي ولا تنسى نصيبك ججون قلبي دام فكر رأيت فيدجو كنا بكرة كوتو تيني دبجون ستك كفن رجيني وبجو دكوبا غري دوا والغافجو نمو مدندو بچاسي مرجو ربي نوفتلجو قجل جاني سما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن إيقا يا بولا كو يا جماعة إخواني وفتوچو قمنا قلبي فكراتيني در فائدات إسلام بالدنياني در خساراتي يوف واللالني وبنتينا فيدم نواشني يروفع في عاداتون دفن نقمني هم نابتر قمادة دفن دلمني عمري جروكتي تودوت نفني نمتين فيدمون واتاسي سني قوف تجي قداني عليما حكيما نتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتين من كهسي
يا الله يا رحمن حقي أرجون أبو نمني ربي نبسيف كان إني كان بازلي جبرسي قلبي هو في ردي ما نام مقرسي أمري ربي قوتوب نفسي يا جنقرسي شيطان انسيب جني إيمان أمبروسي في سنة مدتي صبري دان دبرسي إن أمني ربي نبسيف واني تو جاما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن نادقها جما يا أمة إسلاما كارا كيرتي نيولون فتنما دوري سكسما يا ددا يا نما الرقو فامتي علي كندرما سيني يادتشي ساقا قباب سيتما دورا قولي رسول الرواسي داما جدن زبنا بودا دينين إسلاما أكنا مركتي باتو بالدديما وتما قبتو صبرين باتي ديما يوب صدبي قديس جلالما أكسنون جدني نبي نقما إيهوب سانو فاكنو خالق نرديف سما اتنو ملك هسي يا الله يا رحمن سينا دبريك سانكن النقه نمني همرين ديني كيا جيسو تهي وتم فتنا من نمني نجابه انجروا أبدا يولي كوته سينا صحابو تايو دقين يته چالا نركا كفارا تروهم بيه جرا كان زيتي دانا فيلا مدوه غارين كينيا هرايو نلالو تاي دينين تلو مكانا دبري الرقائي لكي زاكنا متي وان بايتو تاي راكو دانس گئے الرسك سمايتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي لبدا افتدين اسلام اتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي لبدا افتدين اسلام اتين من كهسي يا الله يا رحمن درگو صحابہ خوبیب کنجرمو صحابتا وجنتو ارگمے دیمو ہرکا مشرکوتا تگافا بوجیمو کفار قریشی تورین گرگرمو ہدمی ہدوی ساتی دیفمو اکنی گما باجال کفلمو اتی مرتفم ہے چرمی جیفمو مشرکون مکہ ولیتی قبمون تنا قدان جراتو کنفرنمو اکنی دفین دنیا کنزبمو harkaami liisaa'utu irraa jiramu jidduudhaan dhaabanii meewaa gaafatamu maal gaafachuuf deemu dhagahanan himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan cicciraa dhaqanii dhaaban jidduudhaanii waa ergamaa rabbii isa gaafatanii utuu bakka kee kana Muhammad dhufnaanii ati nagaan baatee inna zababnaani hundarra gaafiin kun isa arsinaani jedheen ahliin koo hundi haa ta'u fiidaa isaani hattaa qoraattiin utukuun fedhuani aaran mushrikoonni akkas jennaani wajjeesaa jedhani turuun ta'u mattumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan يا ربي نبدأ في دين الإسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدأ في دين الإسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن لقيا بوليسا ومتن ست دامو ويتامرين ديني ست دقامو يرو مظاهر سرتي أرقمو سيفين تسودوين كوما بيكمو ساممون هدمون بيا أريمون اتي أزبمون اتي أجيبمون وان درمان دفي وان هر أرقمو متي أبولا قومي أددانمو غرو ربين كدا صبرين وفرجومو وامتي سينانمو دوري سادا دما اتينو ملكسي يا الله يا رحمن هنجن ملمو كربي أجالو غوفتا يا دنما كيسادو بلالو قلبي نبمتي إني نوايالو فدين كينيا أمرين سابي يدالو ربين كينيا مبيقا فتنين لالو راف ملي أبدا جلجدين لالو ibdeen keenya guddaan waan taane wallaalu waan taane barraa waan taanu wallaalu kan rabbii haa caalu haa kadhannu jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan
يا ربي نبدا افتدين اسلاما اتنو ملك يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين اسلاما اتنو ملك يا الله يا رحمن